ሃይሞሎ ጀምር ጨዋታ ሃይሞሎ የሻሾ ጌታ ሃይሞሎ በልጋሻ መቶ Maratti sin haadha qabu ashama akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya irra deebiidhaan ammas baga ayyaana fardeen dhaga'u kan marsaa 86ffaan nagaan isiniin jenna gaafa እንኳን tamsunas egaa akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan Amara Media Corporation kutaa qophii afaan Oromoo irratti egaa mijuun bashannanaa keenya eegaleetti kan jiru misra gandaa dhugaadha dadhabnee irratti dadhabdeettaati maasirriitti aymoloo kanaan sirriitti taphatteetta dhugaadha keessumatti aadaan wanta namatti toludha keessumatti addunyaa keenya arraa keessatti wantoota namatti tolan keessaa tokko aadaadha akka kootti aadaan baay'ee natti tola garaagarummaan hedduu jira keessumatti biyya keenya immoo akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya sabaaf sablammoonni hedduun jiran aadaa duudhaa mataa isaanii hedduudha kan qaban egaa guyyaa har'aadhaa sababeeffachuun akkasitti bareennee egaa farda sirraa tolee jira waggaa 86ffaa ilaalchisee kabajamaatiidha kan ture nutis haala bareedaa ta'e bifa ho'aa ta'e kabajaatiidha kan jiru gaa istiidiyoo keenyatti dhuguma gaafa fardeen kaasnu wantoota hedduutu jira keessumatti ayyaanni fardeen dhaga'u marsaa 86ffaan kabajamu kuni hiika mataa isaadha kan inni qabu keessumatti injifannoo Adwaa wajjin illee kan wal qabatu jira fardeen oolmaa akkamii biyya keenyaaf akka isaan oolan injifannoo olaanaa akka isheen galmeessituuf Itoophiyaan illee gahee guddaa kan taphatan isaanii fardeen egaa kutaa biyyattii bakka hedduu keessatti illee haalaan jaallatamoodha miti reemu keessattuu seenaa fi aadaa Oromoo keessattis fardeen iddoo bakka hedduu qaba akkasumas immoo hariiroo fardaa fi Oromootis bakka hundatti iddoo guddaa qaba jechuudha maal sitti fakkaate horii manaa jiran keessaa kan fardi haalaan kabajama haalaan jaallatamaadha kabaja guddaatu kennamaaf fardi yeroo du'ellee inawwaalama sittimoo dhugaastimuu fi hawaasa biyyattii keessatti faayidaa guddaa akka inni boosu jaalala guddaa akka inni qabudha jechuudha kan arginu nus egaa dhimmuma kanaan irratti kan fuulleeffate guyyaa har'aagaa dhimmoota hedduu isaaniif qabanneeti kan jiru keessumatti guyyaa kaleessaa ayyaanni fardeen dhaga'u marsaa 86ffaan egaa bifa miidhagaadhaanidha kan inni kabajamaa oolee dhimma kana irrattis nullee odeeffannoo garaa qabannee gaa stuudiyoo keenyatti argannee kan jiru egaa akkuma gizee sila jetteen fardeen kuni beelladoota biroorraa adda kan isaan taasise amanamoodha abbaan fardaa sun yoo kufee dhiisee biran darbu dhugaadha inni lammaffaan immoo fayyaadha jedhama jechuun fardeen amanamaadha dhugaadha kana qofa illee miti hawaasa keessatti maaliif akka ta'e beeku jaalala addaati kan kennamuuf isaan illee biyya keenyaaf faayidaa guddaa haa oolanii yeroo biyyi rakkoorra buutetti yeroo weerarri biyyatti dhufetti illee faayidaa guddaa gama buusaniiti kan jiran hawaasa bulchiinsa sablammii hawwii biratti immoo fardi imalaaf yookaan yaabbatanii deemuuf qofaaf miti kan inni fedhan qonnallee ittiin qotu yeroo gammachuus yeroo waraanaattis kan itti fayyadamanidha dhugaadha keessumatti guyyaa kaleessaagaa ayyaana fardeen dhaga'u marsaa 86ffaa irratti haala ho'aadhaan magaalaa Injibaraattiidha kan inni kabajamaa oolee kunneen immoo egaa bakka sana irratti wantoonni hedduun dhiyaataniiti kan jiran hooggantoonni mootummaa sadarkaa federaalaa hanga naannootti hanga aanota gandootaatti illee irratti argamanii guyyaa miidhagaadha jechuudha kan darbe kan irratti keessumatti wanti addatti mul'ate guyyaa kaleessa nyaata aadaa hawaasa bulchiinsa sablammii hawwii hedduudha jechuudha kan achirratti ba'anii mul'atanii nyaatonni addaa gama aadaatiin hojjetaman kunneen achitti ba'anii mul'atan agarsiisaaf kanneen dhiyaatan kun maali kan jedhu immoo waan muraasa isiniif qindeessineeti kan jiru inni kun maali kan jedhu isaan affeerroo osoo walitti deebinee olaata. Affeerree walitti deebina. ሞቅ ያለ ክብር ስጡልን እንግዶቻችን። በደረቅ በርበሬ ከሆነ በእጅ በባህላዊ ሙቀጫ ተወግጦ እርጥብ ከሆነ ደግሞ በመደቆ
ተድጦ በቅመሞች ተጨምሮ ተዘጋጅቶ የሚዘጋጅ አዋዜ ወይም የድር ጣብዚ ይባላል። ይሄ ደግሞ ከአጃ የሚዘጋጅ ቂጣ ነው። በፍስክ ወቅት ከአዋዜና ከቅቤ ተዘጋጅቶ ለክብር እንግዶች የሚዘጋጅ የአጃ ቂጣ ይባላል። ይሄ ደግሞ በአብዛኛው በብሔረሰብ አስተዳደራችን አካባቢዎች በጾም ወቅት ላይ አብዛኛው ደግሞ በመስቀል ወቅት በጾም ቀን የሚውል ከሆነ ከባቄላ ክክ የሚዘጋጅ የባቄላ ክክ አብዚ ይባላል። ይሄም በተመሳሳይ ከዳጉሳ ቂጣ የሚዘጋጅ ነው። ቅድም በቅቤ የሚቀባውን አይታችኋል። ይህ ከኑግ የሚቀባ ነው። ከኑግ የሚቀርበው የዳጉሳ ቂጣ የጾም ወቅት ሲሆን የተለያዩ ፕሮግራሞች አውድማ ላይ ሲሰበሰብ በአካባቢያችን የሚቀርብ የዳጉሳ ከኑግ የተቀባ ቂጣ ነው። እሺ አመሰግናለሁ። እቺን በደንብ ይዩልን። በብሔረሰብ አስተዳደራችን ለየት ያለች ስለሆነች የምድጃ ዳቦ ይባላል። የሚዘጋጀው እንደየአካባቢው እንደሚበቅለው የእህል አይነት ሆኖ ከዳጉሳ ከቀይ ጤፍ ካጃ የሚዘጋጅ ነው። የሚጋገረው በእንሰት ወይም በኮባ፣ በአንዳንድ አካባቢዎች ደግሞ የዳቦ መጋገሪያ የሚባል ማርቋ የሚባል ተክል አለ። በዛ ተሸፍኖ እሳት ውስጥ ገብቶ ነው የሚጋገረው። ስለዚህ ይሄ የምድጃ ዳቦ ይባላል። ጭብጦ ይባላል። በአብዛኛው የብሔረሰብ አስተዳደራችን አካባቢዎች ከቀይ ጤፍ ከአዋዜና ከቅቤ የሚዘጋጅ ነው። በድሮ ጊዜ ሰዎች ለግብይት በሚሄዱበት ሰዓት ቶሎ ስለማይበላሽ ለገበያ ልውውጥ የሚሄዱ አባቶቻችን በሚስቶቻቸው ተዘጋጅቶ ለስንቅነት ይዘውት ይሄዳሉ። አሁንም ደግሞ በአብዛኛው በብሔረሰብ አስተዳደራችን አካባቢዎች እናቶች ሲወልዱ ለወገብ መጠገኛ በሚል ለመጫት መጠገኛ በሚል በአብዛኛው በብሔረሰብ አስተዳደራችን የሚገለገሉበት ጭብጦ ይባላል። አይሞሎ የፈንዞ ጌታ አይሞሎ ጀምር ጨዋታ አይሞሎ የሻሾ ጌታ አይሞሎ በልጋሻ መታ አይሞሎ የጥረኝ ጌታ አይሞሎ ግጠም እስክስታ አይሞሎ ያገው ገበሬ ፈረሱን ሲያሰማራ የህልውናውን መዝሙር አብሮ ይዘምራል። ፈረስ ባገው ማሳ ላይ አራሽ ነው። አፈርን አርሶና አበራይቶ ዘርን ለቡቃያነት ያዘጋጃል። በምርት ዘመን መገባደጃው ላይ ፈረስ ሰብሉን ከግርዱ የሚለይ የታማኝነትና የትጋት ተምሳሌት ነው። ፈረስ አድራሽ ነው። የድካሙን ፍሬ ከርሻ ወደ ጎተራ የሚያሸጋግር ትራንስፖርት ነው። በዚህም አግባብ ፈረስ የዕለት ተዕለት ጉልበት ብቻ ሳይሆን የኑሮ ዋስትናችን መገለጫም ነው።
Jennee ragaa kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenya ammas irra deebiidhaan inkwaan tamsunas jennee ragaa keessumatti guyyaa kaleessaa sirna miidhagaa ta'e egaa naannoo Amaaraa keessatti keessumatti ayyaanota ji'a amajjii keessa gaggeeffaman keessaa egaa inni tokko ayyaanota fardeen aga'uu kaasuu dandeenya. Amajjii 23 haala miidhagaan kan kabajamu jechuudha. Guyyaa kaleessaas magaalli Injibaraa miidhaga addaa simboo addaa uffatteetti kan jirtu gaamata. Dhugaadheen fardeen waldaa aga'u waggaa 86ffaa ilaalchisuudhaan kaleessa bifa ho'aa ta'een dubartoonni bareedanii akkasumas immoo dhiironni dargaggoonni sadarkaan jiran hedduu tokko nama gammachiisan baay'ee bareedaniira kan jiran. Keessumatti wanti adda ta'u gaa waldaan fardeen agahu bara 1932 keessa kan inni hundeeffame jechuudha. Gara har'a waggoota dheeraadha jechuudha kan inni jiru bara 1932 hundeeffamuunsa hanga har'aatti tureeti kan jiru. Har'as waggaa 80 marsaa 86ffaa isaanii yeroo kabajanii miseensota 62 kan ta'udha kan inni of keessaa qabu jechuudha. Kuni waldaan fardeen agahu hagam guddaa akka inni ta'u hagam jaba akka inni ta'e illee kan mul'isudha jechuudha. Egaa dhugaadha fardeen yeroo baay'ee kan ittiin fayyadaman cidha irratti ni fayyadamanii gadda irratti akkasumas immoo gammachuu irratti bifa kanuma wal qabsiisee immoo fardeen kana bareechanii kunuunsuudhaan hawaasa san keessatti beekama jechuudha. Akkuma biyyaatti fardeen bakkee guddaadha kan qabu. Keessattuu akkuma sila saganticha irratti ka'aa ture amanamoodha jedhama. Dhugaadha. Abbaa fardaa yoo kufee dhiisee hin qajeelu biran darbu. Dhaabbateeti kan eegu jechuudha. Horii manaa keessaa kabajamaa akka ta'e sila leela deddeebiin dubbachaati kan ture. Keessumatti guyyaa fardeen aga'uu kana yeroo inni kabajamu taateen addaa taasifamu tokko jira. Kunis agarsiisa fardaati jechuudha. Agarsiisni fardaa fardeen bulchiinsa sablammii hawwii keessatti kan argaman aanota hundarraa hawaasni bakka tokkotti miira wal fakkaataan kan addatti namatti tolu immoo uffata aadaan miidhaganii magaalaa Injibaraa kan ajaa'ibe keessattuu dubartoonni bifa bareedaa ta'e yeroo gulufsiisan hedduu takka kan namatti tolan wanti takka kan isaan hin daangeessine beekumsa isaanii fayyadamanii sammuu isaanii fayyadamanii aadaa isaanii akkamitti akka addunyaa irratti beeksisuu danda'an kan ittiin agarsiisanidha dirree achi irratti jechuudha. Dubartoonni bilisummaa guddaa qabu jechuudha guyyaa kana. Dhiiraan qixxeedha kan isaan ba'anii farda kana gulufsiisan akka fardi gaafa ol miila isaa ol kaasee illee namoota nagaa gaafatu dorgommii kana irrattis dubartoonni haala addaatiin jechuudha kan isaan fardeen kana gulufsiisan. Kun immoo keessumatti taateen kun agarsiisni bakka kanatti argamu hedduu adda ta'u caalmaatti miidhagina addaatti dabaleeti kan jiru jechuudha. Tarii muntaan farda kana soo argatte gulufsiiftii kan jedhamu. Hedduu natti tola ture carraasaan arganne garuu maal ta'a waggaa dhufu carraasaan nan argadha ta'a. Argachuu dandeessa waliin gulufsiifna anillee bakka sanatti argamee kan jedhu yaadan qaba. Keessumatti egaa guyyaa kaleessaa magaalaa Injibaraatti agarsiisna fardaa fardeen aga'uu agarsiisni guyyaa kaleessaa ture irratti keessumatti fardeeniin haala kamiin dhalaata agarsiisni fardaa taasifame shamarran olaata akkamitti kan isaan bifa sana bakka sanatti argamuun fardeen kana gulufsiisanii taateewwan achirratti mul'atan maal fakkaatu kan jedhu immoo waa muraasaa hordofneen waliin kan walitti deebinu taana ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u. የአገው የፈረስ በዓል ዘንድሮ የአብሮነት ቅርስ የሰላም ውርስ በሚል መሪ ቃል ለ86ኛ ጊዜ ሲከበር ማህበራችን የተጣላን በማስታረቅ የተቀማን በማስመለስ የሞተን አልቅሶ በመቅበር ታቦታትን በማጀብና የመሳሰሉትን ተግባራት የሚያከናውን ሲቪክ ማህበር ነው። በዚህ አመት ለየት የሚያደርገው እስካሁን ስንለፋበት የቆየን የዩኔስኮ ምዝገባ ለኢትዮጵያ ቅርስ ጥበቃ ማስረከባችን ለየት ያደርገዋል።
ሲጀምር ጨዋታ አይሞሎ የሻሾ ጌታ አይሞሎ በልጋሻ መታ አይሞሎ የጥረኝ ጌታ አይሞሎ ግጠም እስክስታ አይሞሎ አይበል አበባኔ አለ ጉዳይ የጀግናው ሚስት ነሽ ማርተላ ጠምቀሽ ግርማ ሞገሱን ባየሽው አለሽን ግባቱን ገንባሌ ወገቡን ዝናር ጋሻውን ዘንጎን ሲሞሎ ሞራል ያስፈልጋል። ሴት ፈረሰኞቻችን እየመጡ ነው። ሞቅ ያለ ክብር እስኪት አለ። ጥሩምባ ይነፋ። በደንብ ሞራልና እልልታ ያስፈልጋል። ሞራል ያንሳለ ሴቶች እናመሰግናለን። ጨዋታው ደምቆ አይሞሎ አይበል አበባኔ አለ ጉዳይ የዛሬ ዓመት አለች ስለት የፈንዞ ጌታ ስጠኝ ሰላምታ አሰናድታለች ሚስትህ ዘውድ ነች እልፍኙ ቤትህ ሙላቆተራህ እልፍኙ ቤትህ ሙላቆተራህ እቴ ፈረስ ጉግሱን የሽምጥ ግልቢያው ጋሻውን ሲወጋው ዘንጉን ሲመክተው ጠበቅ አርገሻዡ ባልሽ አይነገብ ነው ክሽን ወጣ ብተሽ አሙቂው በቁጣው እቴምንሽ ነው ባልሽ የሚወደው እቴምንሽ ነው ባልሽ የሚወደው kabajamtoota daawwattoota keenya walitti deebineetii kan jiru qophii keenyarraa ittiin bashannanaa irraa barachaa ka jirtan abdii tokko illee hin qabnu ammas qophiin keenyatti fufaa ammas waliin turaan affirraa keenya yeroo maraati keessumatti wantoota hedduu
tarii ati inaaftetta miirri wayii sitti Hedduun dhagahamee hedduun inaafee dhugaa dubartoonni yeroo akkas gulufsiisan gulufsiisanii yeroo arguun hedduu takkan inaafe. maal sitti fakkaate ani wanta tilmaame tokko wanta hedduu na dhibe tokko keessa dubartoonni shamarran haala kanaan fardeen gaafa gulufsiisan miira gaariitu namatti an akka kootti baay'ee tokko natti baay'ee nama dhagama keessattuu dubartoonnis amanamoodha fardeen illee amanamoodha wal simu waliif ta'us amanamoon ol argatanii jechuu kee isiniif haa ta'u rakkoo qabu nuuf haa ta'u osoo hin taane asitti walii galuu qabna dubartoonni amanamoodha akka kiyyatti fardeen illee akkuma sila kaasamaa ture bal'inaan amanamoodha kanaafuu dubartoonni dhugaa dubbachuudhaaf akkasitti arguu kiyya baay'ee natti toleeraana gama kiyyaan. Kana booda atis akka kanatti akka farda kanaan fiigdu waggaa dhufu na agarta. Abdii guddaan qaba. Keessumatti egaa hordoftoonni keenya bakka mana isaanii ta'anii kanneen nu daawwachaa jiran qophii keenyaan bohaaraa qophii keenyaan bashannanaa akka jiran egaa abdii guddaadha kan qabnu kana qofallee mitaarraa egaa dhimmuma fardeenii kanarraa waa tokko kaasnee dudubbachaati kan jirru guyyaa kaleessaa egaa hooggantoonni sadarkaa federaalaa hanga naannootti jiran hedduun illee bakka sanatti argamaniiru abdii guddaan irra kaa'amee kan jirus fardeen dhaga'u kuni UNESCO-tti galmaa'uuf hambaa kilayaatee UNESCO-tti galmaa'uun qabeenya biyya keenya Itoophiyaa qofa otoo hin taane qabeenya addunyaa guutuun beektu ta'uu fi qarqararra ga'eetidha jechuudha kan inni jedhu. Kun immoo dhimma abdii guddaa namatti toludha. Biyyi keenya qabeenya uumaan ishee badhaaseen cinatti dhimmoota gama aadaan gama amantaan qabdu gaafa ba'anii haala kanaan beekamtii argatan maddi galii biyya keenya keessumaa gama tuurizimiin illee faayidaa guddaa kan argamsiisudha jechuudha kan arginu muntaa. Dhugaadhaan saganticha irratti akkuma beekamu bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Aragaa Kabbada akkasumas immoo itti aanaa ministeera muummee obbo Tamasgan Xurunaa akkasumas immoo hooggantoonni biroollee saganticha irratti hirmaatanii akkasumas immoo haasaa baniinsa taasisaniiti kan jiru. Egaa aadaan kuni ol guddatu akka qabu UNESCO irratti immoo galmaa'u akka qabu tattaaffiin taasifamaa tureera ammas immoo haala kanaan itti fufee UNESCO irratti galmaa'uun isaa waan oolle jechuudha waan inni lammayyuu sunumaa qarqararra gaheera miti reemta keessattuu hawaasni hawwii dhugaa dubbachuuf ittiin gammaduu qaba hangaarra geessisee kunuunsee eegsuun isaadha kun wanta nama ajaa'ibsu akkasumas immoo wanta ittiin boonnamuudha akka Itoophiyaatti jechuudha kun qabeenya Itoophiyaan ittiin boonuu qabdu jechuudha waggoota hedduudha waldaan fardeen dhaga'u kun erga hundaa'ee hagammaa turuunsaa dhuguma akkati jette wanta ittiin boonamuu qabudha. Faayidaa guddaadha kan inni argisiisu. Achirratti oolmaa fardeenii mul'isa. Fardeen Itoophiyaaf maal akka isaan ta'an, fardeenii maal akka hojjetaman wantoota hedduutu mul'ata egaa guyyaa kaleessaa. Keessumatti immoo egaa sirnoonni guyyaa kaleessaa raawwataman keessaa inni tokko bakka sanatti hooggantoonni mootummaa sadarkaa garaagaraa argamaniiti kan jirani isaanis ergaa dabarsaniiti kan jiran ergaa dabarsuu qofallee otoo hin taane badhaasni adda addaallee isaaniif kennameera. Inni kun olaata maal fakkaata kan jedhu waa muraasa hordofnee nu waliin kan walitti deebinu taanaa ammas turtiin keessan nu wajjin haa ta'u turtii gaarii. ሁላችንም እየታገልንለት ያለው ዲሞክራሲን የመመስረት ስራ በአገው ፈረሰኞች ማህበር እለት በእለት የሚተገበር ተግባር ነው። ለምሳሌ የአገው ፈረሰኞች ማህበር አባላቱ ሊቀና መራብርትን መሪዎቹን የሚመርጠው በዲሞክራሲያዊ መንገድ ነው፣ በሰላማዊ መንገድ ነው። ሰላማዊና ዲሞክራሲያዊ ግንኙነት ያለ በመሆኑ ምክንያት ለመንግስት አስተዳደር ለሌሎች ኃይሎች በውስጣቸው ዲሞክራሲን በመገንባት በኩል አርያነት ያላቸው በመሆኑ ምክንያት በዚህም ሊመሰገኑ ይገባል ብዬ አምናለሁ። ፈረሶቻችን ከአድዋ እስከ አሁን እስከዚህ አድርሰውናል። እኛ ደግሞ በዘመናዊ ቴክኖሎጂ ታግዘን ወደ ብልጽግና የምናደርገውን ግስጋሴ በማፋጠን ለልጆቻችን መልካምና ተሰሚነት ያላት የበለጸገች ሀገር ለማውረስ ሌት ተቀን እንሰራለን። ይህ በዓል የአገው ሕዝብ ቋንቋ፣ ባህል፣ ታሪክ፣ ቅርስ፣ ወግና ስርዓት በአደባባይ ለዓለም የሚያሳይ ግልጽ ሙዚየም ነው ማለት ይቻላል።
ሁላችንም ጥሩምባዎቻችን በመንፋት ይህንን ሽልማት ለዕለቱ የክብር እንግዶቻችን እንሰጣለን። የማያቋርጥ እልልታና ሆታ፣ ሞቅ ያለ ሞራል kabajamtoota daawwattoota keenya ammas qophiin keenya tufeeti kan jiru egaa suuraa ammas qophiin keenya tufeeti kan jiru egaa harrasiinis hedduu sitti toleera haalaanis miidhagdeetti kan jirtu galatoomi egaa ji'a amajjii keessa ayyaanonni hedduun ni kabajamanii egaa ayyaana isa kanatti taane immoo maaltu kabajama ta'a dhugaa akka naannoo Amaaraatti keessumatti ji'a amajjii ji'a ayyaanonni hedduun naannoo Amaaraa keessatti kabajamanidha jechuudha. Turistoonni hedduun bakka kanatti dhufanii kan argaman ayyaana qulqulluu Marqooriyoos kaasuu dandeenya. Amajjii 25 jechuudha. Magaalaa Dabra Taaboritti naannoo Amaaraa magaalaa Dabra Taaboritti ayyaanni kabajamu gaa keessumatti ayyaana kanarratti bifa amantaatiin bifa aadaatiin wantoonni taasifaman jiru bifa amantaasaa eeggateen bifa aadaasaa eeggateen jechuudha. Ayyaanni qulqulluu Marqooriyoos guyyaa borii haaluma kanaan jechuudha. Fardeeniin dabaalamee fardeen hedduun bakka sanatti argamuun guluffiin fardaallee taasifama. Qophii miidhagaadha jechuudha. Waliigalatti gaa naannoon Amaaraa ji'a amajjii kana ayyaanota hedduudha jechuudha kan isheen kabajju. Keessummoota hedduudha kan isheen waamtu. Turistoonni hedduun bakka kanatti argamanii yeroo isaanitti Itoophiyaan maal akka fakkaatti naannoon Amaaraa maal fakkaatti kan jedhamu haalaan kan isaan itti beekanidha jechuudha. Ji'a amajjii kana immoo hawwiidhaan kan eegamu jechuudha. Dhugaadha. Ji'oon amajjii ayyaanota hedduutu kabajama. Kunneenis immoo gaa amajjii gara jalqabaa irraa eegaleeti jechuudha. Kan bifa miidhagaatiin kabajamu. Qophii keenya har'aarraa gaawwan guddaa akka barattan ittinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Waa gochuu hin dandeenyu soo hawaasa keenya bira kana caalaa nuti tola ture garuu hanqina yerootiin uma gochuu hin dandeenyu. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya hanga ammaatiin hedduu akka irraa barattan akka ittiin bashannantan abdii guddaa isinirraa qabna. Egaa qophiilee kana immoo isin beeksisaa kan sifaana turre ani Muntaa Rashidii fi akkasumas immoo suuraa iddoo isaati. Akkasumas ogeessonni kaameraa keenya Almaa'u Gabree Zalaalem Bokkaalee Dammaqa Warqos raawwachiisuun nu wajjin turtii taasisaniitu kan jiranii ogeessota istuudiyoo fi teeknishaanota mara waliin ta'uun hanga yoonaatti turtii isin wajjin taasifneeti kan jirru jechuudha. Torban qophii kana fakkaatuun dhimmoota biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalaa isiniif haa ta'u nagaatti.